dhufu keessaniif guddaa galatoomaa paartii sadaffaa irra geenye jechuudha. Kanaaf maal goonaa faayil koordineetar faayil jennee anama pirojektii amarii neem goonisa open folder iddoo inni jiru sanii of foldericha keenya biroos goonaa jechuudha. Kanaaf maal goonaa HT docsitti deebi'ee SIMS select folder SIMS jedhu san select godheen jira. Kanaaf maalan godha as nannofa yeroo baay'ee wantoota adda baafnee beekuu qabnutu jira. Isaan adda baasuu qabnu kana keessa inni jalqabaa maalinni applicationii qaba. Controllerin kun frameworkiin kun structure of danda'e qaba. Coordinator structure kan jedhu yeroo asitti tutorialii kana ilaalaa turre jechuudha. Ibsa gana yeroo ilaalaa turretti structure of danda'e qaba. Structure isaa maal jedha kunuuti. Coordinator structure jalqaba dura application faayilii qaba. Applicationii qaba. System faayilii user guide qaba. Application file jechuun directory contain all application related to source code file jechuudha. System file jechuun this is a directory store coordinator core component and the source code file such as helper jechuudha. System file user guide is a directory contain all and offline version of the coordinator user guide jechuudha. Kana structuring isaa structuring coordinator jechuudha. Kunniin yeroo download ta'u kan keessatti barraa'udha. Of kichaa qaba. Kanaaf jalqaba dura applicationii keessa configurationii installationii jechuun coordinatorii install jechuun maal jechuudha. As dhufna sarvara keenya ni kaafanna jalqaba dura. Ani zampii fayyadama waan ta'eef wampisuu fayyadamta. Sarvara keenya yeroo hundaa oongoona. Kanaan booda maalan godha local host SIMS jennee SIMS enter local host SIMS server go on kanatti fakkaata. Inni server on yoo ta'e kanaan booda hunkaa jechuudha. Welcome to coordinator kanaa jechuudha. Local host installation kanaan booda configure goona configuration isaatti dabarraa. Jalqaba dura config keessaa kan ilaallaa base url kan sirreechina. Base url kan jedhun jira isa sasirreeffanna. Config keessaa base url fakkeenyaaf kunan config jedhee base url maqaa pirojektichaa san galchee animmoo maalin godhaa iddoo duwwaadha isin biratti yeroo download gootan iddoo duwwaadhattu SIMS isa kana ibsaa argannaa. SIMS kana as dhufne control C goona. Kanaan booda asitti dhufe kana iddoo isaa hundumasaa iddoo kanatti isin biratti iddoo qullaa jira waan ta'eef paste gootu iddoo qullaa isaatiitti. Kanaan booda configii jechaa finne jechuudha. Isaan booda immoo Daataabeezii kiyya as dhufeen kireet godhadhaa. Daataabeezii kireet gochuuf kunniin dokumenteeshin isaati. Jalqaba duraa yuuzar neemiin koo rootidhaan daataabeezii yuuzariin koo inni lammataa paaswoordiin koo hin qabu. Daataabeeziin SIMS dha. Diraayivariin koo MySQL dha. Kan inni biraa raawutiidha. Raawutii jechuun welcome jedha. Welcome jechuun is a default controller that used to call first our app start jechuudha. Yeroo applicationiin keenya jalqaba duraa run ta'u kan argannu. Auto loading immoo akkuma maqaan isaa ibsu yeroo sistemichi ka'u jalqaba ofiisaatii load kan godhuudha. Fakkeenyaaf daataabeesiin nu barbaachisa. Irariin mudata yeroo daataabeesii keenya load gochuudhaan controller fi inni biraa emailidha. Imeeliinis autoload laabrariidha. Inni biraa seeshiniidha. Seeshiniidha. Driver helpariin immoo URL-iin helparii tokko URL unified resource locator jechuudha. URL jechuun kun